بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan kiyya ka Islaama, obboleeyyan kiyya ka caayaa hadiisaa jalatti hadiisa hojii barataa jirru, salaamtaa warra jannataatiin isinii jammara. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eegaan salaamtaa warra jannataatiin isinii jammaree, darsiin teenya taarraa siiraa nabiyyii irraa takkaa'u seenaa nabiyyiidhaarraa marsaa shaneessaadhaati. Marsaa afreessaa keessatti, obboleeyyan kiyya, asiin duratti nuti qaraane akkatti Ka'abaan uwwifamtee nama dura garate awwaala Ka'abaa uwwise san qaraane. Ammaan tana arraan tana darsii tana keessatti warri nuti arraan tana qara'u teenyu maali? Namni Ka'abaa uwwise suni achi booda ka'ee Yaman dhaqee akkatti gartii Yahudiyyaan akka diinni Yahudaa kun akkatti Yaman seene, achi booda waan ummata nasaaraadhaa biyya sanitti tahanii fi kana gaa waliin dhageenyaa بإذن الله تعالى dha. Namni Tubbaan As'ad kaja'aniin mootiin biyya Yaman Ka'abaa uwwise jara lamaan Yahudaadhaa if wajji fuudhee deemu jira. Dheengadda qaraanee gaa'ee akkatti jara lamaan Ka'abaa uwwisi jedhaniini Ka'abaatti uwwise. Achi booda ka'eeti eega Ka'abaa uwwise booda biyya Yamani gale. Jara Yahudaa kana fuudhee ifiifis diina Yahudaa seenee jira beektu. Hoggaa achi gale warri Yaman kun akka jirutti wanni isaan gabbaran ibidda gabbaran jedhan. يقدسون النار, ibidda gabbaran. Ibidda kana manatti ijaaraniiti mana keessa kaayanii ibidda yoo namni tokko lole isatti isaan ibidda kanaa firdii isaanii godha. قالوا نتحاكم إلى النار جان، فكانت النار في بيت، إذا اختصم اثنان يذهبون إلى هذا البيت. yoo namni lama wal lole mana kana dhaqanii mana dura dhaabbatanii hulaa banan, namuu gamaa gamana dhaabbatee ibiddi kun nama badii qabu itti jallattee ibiddi kun dhoyti. Ibiddi gartee bilbilli ibiddaa kun nama bilbilli ibiddaa dhawe isa kabadii qabu, namni kun nagee qaba. Akkasi firdii gaa aqiidaa isaaniitii takka hoo garte amantii sheeyxaanaa fi warri karaarraa bahe isaanii fakkeeyse. Akkasitti haala sani jiraatu turan warri Yaman. Amma gaa hoggaa Tubbaan bin Asad kun jara lamaa Yahudaadhaa fuudhee biyya san dhaqe, aboo kunoo diinni gaariin kana kanin isinii fide diina Yahudaati, ka ibiddaa kana dhiisaadha, kottaa diina kana seenaa jeen. Akkana jennaan ummanni jalaa didan. Abboo, abbootiin teenya ibidda gabbarti, haati arraan tana fidde kana hin dhageenyu jedhaniin. Aboo lakkii, kanaa irra gaariidha abadan. Haa egaa, eega akkas taate atis eega diin kana fidde nuti diin kana qabna. Wanni durattuu firdii nu iddu godhu ibiddaa firdii nu iddu godha. Ibidda bira dhaynee mana san dhaynee achitti haa ibiddi firdii nu iddu godhu jedhan. Ummata jabeeyta. Keeti jara Yahudaa lamaan kana gaafate, aboo ummanni kana jaa warri biyya tanaati. Diina Yahudaa seenuu didanii ibiddi firdii aanu iddu godhu jedhanii akkam jettan jennaan jaalanne jedhaniin. Kaaniiti mana ibiddi keessa jiru san dura dhaqan. Jarri kahanaa takka warri gartee gaa moototiin warri gartee rabbii gaditti ummata gabbaru kana warri jara kana oofu matootiin isaanii achi walii qabamanii jarri Yahudaa lamaanis achi dhaqe. Amma gaabeeta ibiddarratti ibiddaatu firdii isaanii godhuu deema. Jarri Yahudaa lamaan wanni isaan godhan maali? Kaaniiti Tooraat qaraan jedhe. Tooraat kana qara'anii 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 rabbi kadhatanii kadhatanii kadhatanii. Beektaa, jarri kun muwaahida takkaahu warra toohidaati. Jarri Yahudaa kun warra toohidaati, toohida irra jiranii shirkiin qaban, rabbii gadi waa takka hin gabbaran. Amma gaa hoggaa isaan rabbi kadhatanii kadhatanii Tooraat kana qara'anii jarri kun dhaabbatee, beektaa, gaa isaanis gaa akka isaaniitti kadhatu jiran ibidduma kana kadhatanii kaanii hulaa banan jedhe. Hoggaa hulaa bananii ibiddi kaateetuma kara ummata gartee warra gartee isaan gabbaruu kana itti qajeelti, jara Yahudaa dhiifte. Aboo ka'anii jarri xaaq dheefa qajeelan. Ummanni beekta aalamni akka jiru warri Yaman cufti bahee jara kana eegu jira. Hoggaa isaan dheessanii, hay aboo, ibiddaa firdii nu idduu godhe jenne nuufi jara kana idduudha warri dheessaniif maali? Firdii ibiddaa namuu ni jaalataa miti, deemaa dachaa jedhaniin. Kaanii dachaasanii ibidda ulaatti cufanii. Amma gaa lammada kaatee jarri Yahudaadhaatis qaree tooraa isaanii qara'anii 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 hoggaa qaraan booda banan hulaa. Bannaan ibiddi akkasuma jara kaanii qajeelti warra gartee ibidda gabbaru sanitti. Amma gaa jarri dachaasee miti ni dhaabbatanii ibiddi nyaattee isaan gubde jee isaan cufaa'u warra gartee warra isa gabbaru san. Ummanni arku jiran gaamma amma hoggaa kana maal jaan ummanni firdii ibiddi gaa firdii godhe isaan hedduutti wanni firdii godhe maali? Warri nama karaa haqaa jiru Yahudaa kana jechuu firdii godhe. Akkasi warri Yaman cufti diina Yahudaa seene jedhan. Akkitti Yahudaan diinni Yahudaadhaa wanni Yaman seene akkasi. Amma as booda gaa tubba tubbaan tubbaan Asad ka jennu kuni ka Yahudaa fide kuni ka du'e mootichi. Eegas ilmaan saatu biyya tana gaa wal faana wal faana namuu biyya tana bulchu. Ilaa hanga namni tokko Zuunuwaas ka jedhaniin mootii tahutti ilma tubbaan Asad kana ilmaan irraayi. Gaafa isaa sanii waan xiqqoo takka qissaa xiqqoo takka argame jedhe. Rakkinni xiqqaa tokkootu biyya Najraan jedhanitti argame, xarafa garti biyya Suudii tana. Isiin xiqqoon sun ammoo jijjiirama guddaa biyya jaziiraa tana fiddee jira. Maali jennaan, كان سببا في تغيير كبير في الجزيرة. Jijjiirama guddaa nama tokko kana saaraadha qadiin kiristaanaa qabu biyya Shaamirraa ka'eeti nama ibaadaa godhu biyya Ifriiqiyaa tana dhaqe. Ifriiqiyaa tana keessa dhaqeetti da'waa godhuuf gaagartee diina nasaaraa kanatti, diina kiristaanaa kanatti osuma deemee da'waa godhuu diina kiristaanaatti nama yaamuuti. Uummanni gartee warri gartee shiftaan itti bahee nama kana qacam godhan, boojihan gabra godhatuudhaaf. Egaa warra biyya birootii dhufee wayii beekanii gabra godhatanii, gaafas namni kun gabra nama godhatee magaalaa nama gurguraa beektaa? Kaanii gabra godhatanii magaalaa geessanii gurguran. Dhageessanii obboleeyyan kiyya. Gurbaa namtichi kun, namni Shaam irraa dhufu kun muwahhida jedhama. فكان هذا الرجل موحدا على دين المسيح عليه السلام. Diina Masiih irra, diina nabi min Masiih irra jira. اللهم صل بارك عليه. Akkasi gaa hoggaa isaan boojihanii nama tokko kaanii nama tokko ha biyya Najraan, biyya Suudii tanarraa asii biyya dhaqe isaaf gurguran akka gabraatti. Namtichi kun maqaan isaa maal jedhama? Ka boojihame ka gartee nasaaraadhaa kun maqaan isaa Kimiyoon jedhama. فكان عابدا عند فكان عبدا عند هذا النجراني. Namticha Najraan kana bira ga'a, namtichi irraa Afriikaa irraa biteeti fidee biyya Najraan geessee gabra godhate. خلاص kunis qabamee miti, kaaneeti ka'ee mooticha isaa kana gabbaruse. Gizee dalagaa mootichaa irraa fixate kophaa hoggaa bahe rabbi isaa gabbara jedhe. كان شديد العبادة وكانت له كرامات jedhe. Nama qaceeloo rabbi gabbaru, ammallee waan adda addaa rabbii mucjizaa adda addaa kenneef jedhe namticha kana. Guyyaa tokko osuma inni taa'ee rabbi gabbaruuti mootichi isaa irra seene kana jiraan kun isa bite kun. Hoggaa seene halkanii ifaadha isa biratti argite mana keessatti ifaa. Ifaan kun bakka irraa ifu hin beeku. Waan ajaa'ibaa irraa arge. Hoggaa kana, "Hay aboo, ati maal godhu jirti? Ifaan kun eessaa dhufe? Diinni kee maali? Wanni ati gabbartu kun maali?" jeen. "Aboo, an diinni hin gabbaru, diina kiristaanaati. Rabbiin gabbaran. Rabbiin kun hakkanaa hakkanaa hakkanaa" jee himeef beekta diina nasaaraa kana. Namtichi kun akka hakkanaa hakkanaati, "Kootu diina kiyya kana seeni" jeen. Kimiyoon karaa jaari beekta, kimiyoon hagartee nasaaraadhaa kana. شوف, namni دائما داعي داعي dhagaa nama karaa rabbii nama yaamu. Namtichi kun namni karaa rabbii nama yaamu, obboleeyyan kiyya, gizee cufaahu fursaa eeggatee, fursaa eeggateeti takkaahu yeroo hoggaa katirraa fayyadata. Gizee kana namtichi isaa mootichi isaa kun maal jeeni? "Wallaahi anis gaa waan birootiin gabbaraani. Awwanni gabbaru mukaan gabbara. Mukaan gabbaraani. Diin kee kana waan seenuu" jeen. "Haa, eega diin kiyyan seenne anis rabbiin gabbaraa. Akkam jette?" jee. "Yoo rabbiin kiyya kun muka ati gabbartu kana moohe, rabbii kiyya kana ni gabbartaa" jeen. Yoo rabbiin an gabbaru rabbii kee moohe ni gabbartaa" jeen. "Rabbii kiyya een hin gabbara" jeen. "Haa, eega akkas taate warri biyya tanaa cufti muka kana gabbaraa miti?" "Ee, muka kana gabbara." "Warri naa qabi" jee. "Warra na jiran kana cufa rabbii kiyyaa fi rabbii keessa waliin baafna. Hamoo yoo di yoo rabbii keessa kiyya moohe anis ni gabbara. Kiyya yoo keessa moohes ni gabbarta, rabbii kiyya gabbartani." Namtichi haya jee ummata walii qabeef. Hoggaa walii qabe dhaqanii muka bira dhaqan gaa muka gabbaran san bira. Kimiyoon kun ka'ee rabbi gabbaree jira. Rabbi kadhatee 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 hoggaa jarri gaa taa'ee isa eegu jira beektaa? Isaanis kan muka kana gabbaranii. Kamtu moohaa? Kadhatee osuma kana kadhatu rabbiin bakakkaa samiitti buusee muka kana dam godhe, muka gube osoo isaan harkanu. Duraanuu kan walitti dhaammatanii miti. Kaanii boo uummanni gaa eega moo eega gartee rabbiin namticha kanaa rabbii keenya moo'e duraanuu kana dhaammanne jedhanii akka jirutti diina kiristaanaa seena warra na jiraan. Diinni kiristaanaa biyya na jiraan seenuun akkan. Tun cufti beekadhu, uummanni kun cufti muwahida takkaa warra toohida irra jiru. Amma Yahudaan reefuuti toohida irra jirti. Kuni jarri kuni toohida irra jira asli isaanii. Haayya, amma Najiraan seentee miti uummanni kiristaanaa. As booda gaa namtichi kun turee turee biyya tana turee biyya tana qubatee biitti biyya kiristaanaa taatee, namni tokko maqaan isaa Abdallaa binu Saamir kaja'anii biyya Najiraan tanarraa ka'ee Yaman dhaqe. Najira deemaa bireeyyan kiyya. Yaman reefu eenyu jira jenne? Yahudaa jiraa jenne. Yahudaa biyya qabatee beektaa? Amma biyya Najiraan tana Nasaaraa qabate, Nasaaraa uummata kiristaanaa. Biyya uummata kiristaanaa kanarraahi namni tokko Abdullaa ibn Saamir kajaani isaa fi namni nam shanii fi jaha ta'anii nama tokko ka qaceellotti ibaadaa kiristaanaa beekuus if wajji fuudhanii ka'anii Yaman dhaqan. Yaman dhaqaniiti gaara gubbaa qubatanii ibaadaa godhuu eegalan. Achitti Rabbi isaanii gabbaran dhoysaadhatti osoo uummanni Yahudaa isaan hin agarre. Biyyi biyya Yahudaati beektaa? Maaliif jarri Yahudaa kun yoo isaan harka hin dhiisu? Amma gaa biyya Yaman tana eenyu harkaa qaba? Gizee amma isaan dhaqan kana. Duunwaas reefuun tan hin irraanfatina. Namtichi Yahudaa biyya san fide, Yahudaa fide tubba'a jenne, achi booda Duunwaas kajani, mootii Duunwaas kajani, isa ilma isaati ka biyya qaba. Ilmi isaa kun Yahudaadha. Duuba ilmi isaa kuni warra sihirii godhuutu isa bira jira jedhe. Sihirii ni beeytanii miti, warra gaa kijibaa waan mataa garan magalchu. Kara duuba ka'ee sihirii tana nama jabaadhaan barsiise jee, mucaa tokko, mucaa ijoollee naa barbaadan, ijoollee dardara ta qaceello faxinaa, ta waan jette waan irraanfanne, ta laalchoon isaanii dheertuudha naa barbaadaa jee, mucaa tokko fidaniif. Kaaniiti ammas warra sihirii godhu kanaan nama qaceello sihirii godhu naa barbaadaa jeen. Kaaniiti nama sihirii godhu saahira tokko fidaniif. Saahirri kun eessa gala? Kuunu gaara gubbaa gala. Akkasi mucaa kana namicha sihirii godhu kana kenneeti, afoo sihirii sana naa barsiisi mucaa kana. Akka hoggaa isin dhumtanillee mucaan kun sihirii biyya barsiisu naa barsiisi jeetti kenne. Mucaan gaamma deemeeti namicha kanarraa sihirii barata. Gaara gubbatti. Jarri reefuun tana Najiraanii dhufe kana saaraa ka kiristaanaa kuni karaa isaanis gaara kana keessa jiran achirra Rabbi gabbaran, achi Yahudaa dhoysa, Yahudaarraa dhokatanii Rabbi gabbaran. Mucaan kun yoggaa namticha siirii godhu kana bira dhaqee siirii baratuu deemu, jara nasaaraa, jara kiristaanaa kana bira kuteeti bira dhaqa. Jara kana ijoolleen beekta, akka ni beektan, ijoollee hoggaa deemtu ijaan gamaa gamana lallaalaa deemti, osuma lallaaluuti nama goojjoo keessa taa'u arge. Haboo kun isaa goojjoo keessa taa'a jee itti gore. Hoggaa goru ha goojjoo keessa taa'u kun Rabbi gabbaru jira. Maal namtichi kun maal haasawa? Afaan kee ija afaan keessa haasawa beekta, ibaadaa Rabbii godha. Ni caqasee, hoggaa caqasee namtichi kun bo'atee isaa dhufte bara akkana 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 haaya taa'e jeen. Itti haasawe, diina nasaa, diina kiristaanaa kana itti hime. Mucaan kun ni jaalate dubbii isaa tana. Maaliif? Jarri kun warra diin toohiidaa irra jiru. Toohiidni qalbii nama seena, obboleeyyan kiyya, bakka cufattu. Mucaan kun dubbiin isaatu ni taatee fi isa kanaas caqaseeti kana bira kutee namticha siirii godhu san biraas dhaqee siirii barate. Guyyaa kana kara lama mana isaa irraa hoggaa bahe, namticha nasaaraa kana bira goreeti diinii xiqqoo baratee bira kutee namticha siirii bira dhaqee siirii barate. Mucaan kun osuma deemu osoo deemuuti booda sihirii namtichi godhu kanaa fi kufrii isaa tana cufaa'u, wani kaa wani kufrii dhabeeta jibbee, namtichuma diina kiristaanaa kana bira dhaquu kana malee raafe jedhamti san bira kan ta'e. Gizee kana namtichi siirii godhu mootichatti ergeeti, yaa mootii, mucaan ati barsiisinaan jette hin agarree hafe jeen. Hayi, aboo, mucaa ni aame, mucaa siirii baradhuun siin jee eessa kuttee ati? Lakki, asumaan jira. Itti himuu dide mucaan, maali yoo itti hime isan dhiisu. Mootichi Yahudaa diina Yahudaa qaba. Mucaan bakki inni diin irraa baratu jiru diina kiristaanaati. Amma mootichi jala deemee jala deemeeti bakka inni dhaqu beeke, nama akkanaa bira dhaqaa. Ka'een namticha san qacam godhe. Qissaan bakka tanaa dheertu, gaabbaleen kee ni gabaabsina. Akkatti mucaan namticha kana baratee fi akkatti diin seene qissaa dheertu jira bakka tana. Laakiin akkanuma gabaabsina, yoo Rabbiin waqtii nu kenne fuulduratti ka babal'ifna, maaliif akka darsii gabaabsuudhaaf. Mucaa kana ka'eetiin namticha isaa diin barsiisa ka kiristaanaa isa mootichi qabe. Qabee diin irraa deebii jeen ni dide, ni ajjeese jedhe. Haayya. Hoggaa ajjeese mucaa qabe. Ammallee qissaatti biroo jira gaa beektaa, mucaan nama tokko ka mootii bira jirus barsiisee sanis ajjeese jee mucaadha qabe. Mucaa, diin keetirraa deebi, diin Yahudaa seeni, ni dide mucaan. Hoggaa ni dide. Amma mucaan kun beekama biyya tana keessatti. Mucaa faxina ajjeesuun dhibde leen uummata cufaatti garagala. Haya, ka'eeti waraana kenne, waraanaan gaara gubbaa bahaadha. Yoo mucaan kun diin irraa deebi, yoo diin irraa deebi'uu baate gaara gubbaa gad darbaa jennu osoo namoonni agarra. Kaanii gaara gubbaa bahanii hoggaa gaara gubbaa bahan diin irraa deebi jedhanii mucaan ni dide. Ni darbine hoggaa jedhan, yaa rabbii kiyya, uummata kana irraa dhorki jedhe. Gaarri lolateeniiti jarri cuftinuu gaara irraa faca'ee dhumee mucaan kophaa isaa hafe. Ka'ee itti deebi'e, mucaan hin hafne. Bar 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 diin kun taphaa miti. Warra da'awaati mucaan kun, beekadha. Waa inni dalaguu ta'ee dhageessanii. Ka'ee mooticha deebi'e. Hay aboo, jarriin reefu si kennee gaara baadhaa jeen, maal si godhi jennaan, wallaahi rabbii kiyyaatu irraa nagahee jeen. Dhukkee rabbitti kaasee jeen, jarri dhumanii. Hayya, akkam godha gaa? Yoo dhiise amma diin kana biyya keessa facaasa. Ka'eetii warra baharaa, warra gartee dooniidhaan deemu itti kennee, doonii horaa bahar walakkaa geessaadha darbaa jeen dooniidhatti. Bahar walakkaa hoggaa geessani doonii lulatteeniiti jara cufa bahari darbitee kophaasaa hafee ka'ee mooticha deebi'e. Aboo maali, bar dooniin akkanatti ummata fittee kun, rabbii irraa nagaya na baase. Dhagee jeen, yaa mooticha. Najjeessu feeta, najjeessu hin dandeessu jeen ati. Yoo amrii kiyya goote malee. Maali amriin ta'e? Xiyya kiyya shaantaa keessaa xiyya waraana kiyya fudhadhu. Nama warra Yaman kana cufa dirree waliin qabi. Anna hidhi, isaan fuuldura bakki isaan harka hin hidhi. Bismillaahi rabbii mucaa kanaatiin gargaarsifadhe jii xiyya kiyya darbadhu jeen. Anum nan qabu, rabbii mucaa kanaatiin gargaarsifadhe, hoggaa san na ajjeessuu dandeessa jeen. Amma gaa mootichi godhuu qaba yookaan bitee harkaa baati. Ka'ee mucaa hidhe. Ka'eeti gaa maal jee? Bismillaahi rabbil gulaam, rabbii mucaatiin gargaarsifadhe jee xiyyatti gadhiisee, xiyyi mataa keessa dhahee mucaan ni du'e. Ummanni duraanuu jala deemu jiraa miti, oduu jala deemu jiran jiran hoggaa inni immoo gaara horsiisanii fi hoggaa bahar geessanii kana cufa jala deemu jiran. Akkuma jiru namni saboo kun ka humna isaatii fi jabeenya isaatiin dur nu sodaachisuu ture, ka mucaa kana ajjeesuu dadhabe, ka rabbii mucaatiin gargaarsifate kana maal goonaa mooti jennaa miti, rabbii mucaa sani karra caalu akka jirutti rabbii mucaatti aman amannaa bi rabbil qulaam jedhan, rabbii mucaatti amanne jedhan. Aboo meelaan mucaan kun lubbuu fi if kennee nama dila kana diin diin toohida naquudhaaf if kenne, namni cufti amane, nam 20,000 amane jidiree san keessatti hoggaa amanani. Ka'eeti gaa qissaan bakka tanaa dheertuu jira. Ummata kana boolla qotaa jee, boolla qotee ibidda wajii achi shidee, namni diinirraa deebuu dide itti darbaa jee, nama cufa nam 20,000 ibidda kana gube guyyaa kana. Achirraa waa lama argame bileeyyan kiyya. Intala takka ta ilmoo xiqqoo harkaa qabdu hoggaa ibidda kana garte sodaatteeti. Hoggaa sodaattee irraa dhaabbatte, rabbiin ilmoo xiqqoo luydu dubbisee, yaa haadha tiyya, fuuldurri kee jannataa jannataa si dura jira, itti if darbi jeen. Mucaan xiqqisheen itti if darbitee jetta akka. Ta lammadaati. Jara kana keessa nama tokko doosi dhuu sa'alabaa, doosi dhuu sa'alabaan jedhanii, nama 20 kana keessaa hoggaa ummata fixanii harkaa bahee jee tokko. Ka'ee harkaa bahee dheeyse. Hoggaa dheeyse waraanni jala orihee jala orihee jala oriheeti gaaraa fi muka cufa keessa baasanii osoo oofanii dirree dhukkee keessa geessanii harkaa bahe namtichi kun. Amma nama cufa 20,000 fixee beektaa, tokkicha kana bicha harkaa bahe. Kun hoggaa bahe maal yaade? Aboo obboleeyyan kiyya nam 20,000 fixe. Namticha kana akkamittiin haluurraa baafadha jeeti qalbii yaadee, mee eenyuma namni na gargaaru amma beekta? Namtichi kun maali diinni isaa beektu? Diina kiristaanaati, nasaaraa, warra islaama isa irraa warra tawhida qabu. Maaliin godha jee, warri duniyaa tanarraa na gargaaru nam tokko hin jiru. Ka'eetiin biyya Qeysar, wanni Roomaan dhaqa jee. Roomaan biyya jaantan, Roomaan tuni biyya nasaaraadhaati. Roomaan kuni Qeysar jaaniini, gaafa san keessatti mootiin lama bichaa jira jaan. Iiraanumaa fi warra Roomaa kana bicha, mootiin lamaan kana bichaan. Ka'eeti achi dhaqeetiin gargaarsifadhaan jee itti gadhiisee Rooma dhaqe. Biyya fagoo beektaa gaa deemee. Ka'eeti gaa namticha Qeysar bira dhaqee, Qeysariin, aboo akka ragaa kunoo nama 20,000 warra diina nasaaraa diina keesseene fixeen, abu wanni zuunawaasi, yaa obboleessa rabbii jina gargaari, duuba haluurraa naa baasi jeen. Qeysar kun diina kiristaanaa qaba, nama toohiida akka ajaa'ibaa qabu jedhan. Si galtee, namni namichi Kisraa kun hoggaa kana nama qaceelloo muwaahidaa ka diin qaceellotti jaalatu. Yaa bu'aan amma dachiin fagoodha. Waraana sii kennee ilaa Yaman asitti si gargaaruu hin danda'u. Ammoo wanni sii godhu, si galtee, Najjaashii birattiin si erga jeen. Najjaashiin biyya teenyaa beektu, Najjaashiin diina kiristaanaa qaba, haa si gargaaru, waraana haa isaatu Yamani dhiyaata, isattiin si erga jeen. Ka'ee waraqaa katabee fi nama hojii godhee Najjaashitti erge. Hoggaa Najjaashii bira dhaqe. Haaya, fa'arsala ma'ahu ar-rusul ila Najjaashi. Hunoo nama si dhufu kana doosi duu taalabaan kajaan kana gargaarii jee itti erge. Hoggaa Najjaashii bira dhufee akkana qissaatti hime aboon aare je Najjaashiin. Aaree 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 aareeti akkamitti ummata diina kiristaanaa qabu ummanni Yahudaadhaatii fi namtichi duuba gartee namtichi kun akkamitti dira kana fixan jee Zuunawaas kun akkamitti fixan jeeti jeeshii Arabni takkaan dhageen qopheessi je nama 70,000 70,000 muqaatil qopheessi je nama 70,000. Takkaa jaziira Arabaa keessa jeeshii kanan dhageenye ummanni. Jeeshii sana qopheesseeti mataa isaanii eenyu godhe nama tokko Ariyaat ka jedhanii ummata Habashaa irraa beekamu bakki teentu nama Najjaash ka qopheesse Ariyaat mataa mataa godhe isaan keessa ammaas nama tokko ha jeeshii jeeshii isa gargaaru itti aanaa isaa Abrahaa jedhaniin. Jara kana qopheessee safiinaa godhee fi deemaa Yaman dhaqaadha. Yaman cabsaa diina kiristaanaa kan itti deebisaa jiran biyyatti. Yahudaa daaraa godha uummata cufa. Ammas gaa waraanni gaa namni 70,000 kun ka'aniiti baar koranii ilaa Yaman dhufan. Yaman dhufaniiti lola eegalan. Zuunuwaas ibnu Tubba warri namtichi mootii biyya Yaman eenyu Zuunuwaas ibnu Tubba. Isaa fi warri Habashaadhaa mataa gartee Ariyaatiin isa kan lolchiisu lola jammaran. Ammoo lola walii oofanii waan isaan tan asii booda darsii ganaadhaatti obboleeyyan kiyyatti aansina nageen naa jiraadhaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.